amma tokko dhodhoofteerta maqaa dhodhoofteerta garuu gadi qabdee akka dubbattuuf lafa akka qabatu barbaade. Maayini sochiin amma riijinii sana keessatti deemaa jiru namoonni baay'ee sochii ofii isaaniitiif gaaffii uummata Amaaraa fi saba Amaaraatiif deebisuu kan jedhamu akkas godhanii lafarratti dhiyeessu. Garuu warri siyaasa sana oofanii jalqaba ganamarraa kaasee warri kana sosochoosaa turanii sodaa isaan qabanii Oromoon akka Oromootti saba bal'aa ta'uusaa lafa bal'aa qabaachuusaa irraa kan ka'e akka sabaatti politikaal ikonomii keessatti sirriitti hoogganamee sirriitti kanis akka gahee isaa argatee jennaani minority nama godha. Minority jechuun biyya sana keessatti majoritiin hin jiru. Majority jechuun simple majoritiin hin jiru. 50% kan ga'u hin jiru. Isatti kan siqee jiru Oromoodha. Comparatively ethnic majoritiin Oromoodha. Lafa majorities kan qabu Oromoodha. Garuu minority keessaayyuu minority isa warra biraa wajjinis walitti dhufanii qaama xinnoo tokko I think Somaalee yookiin tokko walitti ofitti fideennaan vootiidhaan iyyuu siistamii dimokiraatawaadhaan Itoophiyaa sana bulchuu irratti Oromoon yoo tokko meedhee Oromoon significant kan ta'e siyaasa keessatti ikonomii keessatti waan akkasii keessatti gara fuulduraatti deemuu keenya irratti Itoophiyaa kana dhuunfatee deema jedhanii warri sodaatan jiru. Itoophiyaa kanarraa ba'ee biyya ofii isaatii ta'eennaan immoo akka Yugoslaaviyaa bibittinnoofnee xixinnoo taanii warra biraatti maxxanuu irratti rakkina keessatti nu gashaa jedhanii warri sodaatanis jiru. Sodaa kana qaban irraa ka'ee Oromoon kun akka qaama sabaatti akka saba tokkotti siyaasa kana keessatti akka Oromootti akka fuulduratti deemu hin barbaadamu. Isa fashaleessuu irratti isa diiguu irratti warra mootummaa keessatti hirmaachaa jiranis waboodhaanis warra nagaadhaan falmachaa jiranis hunduma isaanii walitti qabanii dimshaashumaan siyaasuma Oromoo kanaaf falmuu barbaadu akka bibittinnaa'uu barbaadu. So kuni ilaalcha sodaarraa dhufuudha. Tuffiirraa baanee amma sodaatu jira. Dur akka tuffachuus akka maali dhugaa garaa isaanii irraan tuffatanii garuu yoo xinnoo akkas maqaa isaanii baballeessinee xinneessineen xinnaatu jedhanii kan jedhamu ture. Amma sodaan tuffiin sun hafee guutummaa guutuutti sodaarraa kan ka'e amma danda'ame walitti dhufnee haa balleessinu kan Oromoo kana harkaa facaasnu kan jedhamu akka mariitti otoo hin ta'in akka hariirootti godhamee fudhatamee deemamaa jira. Kuni gaafa ta'u immoo abbaan of qopheessuu turrarra. Kan kun akka hin taaneef akkamitti ani harka koorraa maalan qaba amma mootummaa keessatti ergamtuu ta'uurraa ba'ee autonomii amma tokko warra qaban Oromoorraa kan dhalatan nan qaba. Hidhatee Oromoo qofaa kan ta'e 100% Oromoo kan ta'e loltuu nan qaba. Bal'aa lakkoofsa kumaatamaan lakkaa'amu kan qabu woboodha keessatti ni jira. Dargaggeessa quuqama saba isaatiif qabu akkas kan fuuldura deemuu barbaadu nan qaba. Kana nan qaba, sana nan qaba. Lafa bal'aa nan qaba, uummata siyaasaan dammaqee nan qaba. Kana akkamittan walitti fidee, walitti ijaaree gara ijaarraa lamaan sadan dhufan kanaafi akkamitti Oromoon utubee saba bal'aa Afrikaa keessatti significant biyya lafaa keessatti significant godheen dhaabasa jedhu irratti xiyyeeffachuu nurrara. Akkuma jedheetti first thing first square one jalqaba walajjeesuu keessaa jalqaba ijoolleen keenya sababa siyaasaa adda addummaa siyaasaa keenya irratti dhumuu isaanii keessaa haa baanu isa jedhudha. Gaariidha ayyaana namoonni gaaffii adda addaa kaasaa jirtu. Gaaffii keessan gabaabsaa ayyaana faanas asii haasaa jidduutti yeroon isa dubbisu yeroo dheeraa natti fudhata. Kanaaf roolis godhee na jalaa ba'a. Gaaffii keessan gabaabsati ayyaanadha. Dhiyeessaa ayyaanaan gara boodaatti itti deebi'eetuma akka inni kakaasu kan inni waa xiqqoo qabadhe keessaa ayyaana ati dhaloota qubee qabattee dhaaba siyaasaa dhaabdee karaa nagaatiin qabsaa'uudhaaf yaalaa jirtaa wanti yaadde jira kan jedhutu jira. Please jennoo kee sirriitti nu ibsi. Namni tokko immoo clear yourself kan jedhe jira. Tokkummaa Oromoon tokkummaa isaa cimsee nagaa isaa mirkaneeffachuudha fi maal gochuu qaba kan jedhudha. Gaaffii namoota adda addaa gaaffii adda addaa tan deebi'a. Kan keessan egaa dafee roolii godha. Gaggabaabsa akka warra kanaatti naakaa. Mee ayyaana asumaan yeroo gabaabduu qabna kana keessatti waan ati dubbatteef tokko keessa namoonni kootii godhanii akkuma ati jette keessaa muranii kan deddeemtu tokkotu jira. Isan kaasa. Sunis maalinni marii biyyoolessaa kan jedhu tokkotu jira.
marii biyyoolessaa kuni waan mootummaan kun gaarii hojjete keessaa tokko jedhe ayyaananii kan jedhu jira. Warri deeggaru hin deeggara sira warri siqeequ immoo otoo dhaabbileen akka ABO KFO fa'aa keessa hin jirre kan Oromoo bakka bu'anii uummata guddaa kanaa kan bakka bu'an keessa hin jirre dhiibamanii otoo jiranuu biiroon isaanii cufamee hidhamanii otoo jiranuu marii biyyoolessaa kan jedhu kana attamitti golden opportunity jedhee I don't know jettee dhiiftee hin beeku jedhee ayyaananii yookaan sirrii miti warri jedhan jiru kan deeggarus jiru kan qeequs jira kan qeequ irratti fuulleffan. Mariin biyyoolessaa rakkina amma jiru kana hiikuudhaaf barbaachisaadha. Gaaffii isarratti namni gaaffii qabaachuunsaa akkamitti akka isa jedhu irratti haala itti ta'u irratti xinnoo gaaffiin jiraachuu nu danda'a. Garuu mariidhaa fi walitti gaaffiin isaanii akkuma ibsetti marii biyyoolessaa kanarratti hirmaachuudhaaf Oromoo bakka bu'anii Oromoon achitti biyya sanatti maajoriitidha. Oromoo bakka bu'anii kan jiran PP'n akka dhaabaatti jira garuu kan akka ABO KFO ofii waajjirri isaanii cufamee lammata immoo mana hidhaa keessa hooggantoonni isaanii otoo jiranu miidhaan adda addaa irra gahaa otoo jiranu marii biyyoolessaa kuni kanuma mootummaan qopheeffate sana maal akkamitti ilaalee kan jedhudha. Mariin biyyoolessaa kuni hirmaannaa ABO KFO hirmaannaa warra faannoos waboos hundumaa hirmaannaa isaanii akka barbaadu dubbachaadha. Isarratti maal hojjetaniiru isa jedhu sana xinnoo gadi soqnee ilaaluutu hubachuutu nu barbaachisa. Amma yoonaatti qopheessuu irratti akka turan dubbatanii gidduu kana kan beekutti haala kun infraastiraakcharii kun itti godhamu qopheessaa akka turanii qaamota siyaasaa warra meeshaa qabatanii qabsoo hidhannoo keessa jiraniif ergaa akka laachaa jiran isaaniin quunnamuu akka yaalanis dubbataniiru. Warra nagaadhaan yookiin haala dimokiraatawaadhaan ni mormina jedhanii jiranis warra namoota mana hidhaa jiraniif iyyuu haala akka qopheessaa jiran hunduma kan walitti fide akka ta'uu fi kanarratti akka baay'ee hojjetan dubbatani. Hojii isaaniitiin arginee madaallaan akka qaama tokkotti akka dhaaba tokkotti dhaabni kuni seeraan ijaarame seerri itti ijaarame kuni qulqullina of keessaa akka qabu agarsiisa. Garuu seerri kuni cabee mootummaan itti fayyadamu executive body'n isatti fayyadamuu jalqabeera taanaan isa akka sabaatti nutu ilaalee kana hubatee no qaamni kuni sobuma isaa akkas jedha malee itti fayyadamu meeshaa siyaasaati jennee akkasitti duubatti hambisuu ni dandeenya. Garuu booris deebinee qaamuma akkasii ijaaruun keenya noola. Qaamuma seera wal fakkaataa qabu akkasumatti kan hojjetu kanuma irratti kan hojjetu qabaachuun nurra jira. Akka sabaatti jechuudha. Akka Oromoottis akka biyyattis akka Itoophiyaattis kana qabaachuun keenya waan hin hafnedha. Negooshiyeeshinii qaamota siyaasaa gidduutti godhamu nagaa fiduudhaaf yoo ta'e malee walloluu keessaa baasuudhaaf yoo ta'e malee wanta waari'u wanta turuu danda'u barbaanna taanaan akka sabaatti teenyee waa hiikuu irratti hojjechuun nurra jira. Seenessa keenya, seenaa keenya, akkaataa gara fuulduree keenya waan halleen keenya hiikamuutu irra jira. Hireen murteeffannaan keenya hiikamuutu irra jira. Hireen akka Oromootti akkamitti gama kamitti deema isa jedhu sana. Maal barbaanna akka sabaatti isa jedhu sana. Waan hallee dhufee akka sabaatti mari'achuutu nurra jira malee hoogganni wal bukkee taa'ee haasa'ee kan hiikuu danda'u rakkina siyaasaa amma keessa jirru yoo ta'e malee akka sabaatti fuulduree keenyaaf kan ta'u nurra jiru marii akkasii qabaachuun nurra jira. Qaamni kuni feeleerii qaba taanaan kanaan duras dubbadheera tiktaakii irratti gochuun ayyaala teenyee jalqaba seera isaa amma yoonaatti wanta hojjete feeleerii qaba maal barreesseera maal balleesseera maal irratti ilaalleerra qaxaramummaa isaa kan agarsiisu mootummaadhaaf siyaasa keessatti akka shaaxirii siyaasaa hojjechaa jira taanaan isa hubachuudhaaf walitti haasofnee mari'annee akkas qeeqa keenya dhiyeessina. Garuu dimshaashaanii dhaabni kuni mootummaan sun otoo jiru paarlaamaa sanatu murteesse waan ta'eef dhaaba kana akkam barbaachisne goonee ganna isa jedhu ani filosoofii koo wajjin deemu. Merit kan jedhamu jira. Hojii isaa ilaallee akkaataa inni itti deeme ilaallee seera isaa ilaallee amma yoonaatti balleessaa hin qabu taanaan akkamitti kan ofii godhanna akkamitti kan sabaa godhanna akkamitti kan biyyaa godhanna isa jedhu irratti hojjechuu ni dandeenya. Akkamitti itti fayyadamna. Abaluutu itti fayyadamaa irra taanaan immoo akkamitti of eegnaa irratti hojjenna. Garuu jalqaba isaa adda baafachuun barbaachisaadha jedhee nama. Hayyeegaa warri siyaasatti